dhuguma irriba keessaase waan ni haase tun intalti ni maraatte nama raachisufeeti dhalaa nama maraacha akkam nama wal fetishee keessi ni haase irriba keessi baraat kan laayee liba gizeen kaasus dhungukuu agartee geessuma itti deebi'a haasawaa kanatti ma deebi'a sheekuma haasawaa bulee waan sa'a yoo gaafatte ma hin beeku maalinaa seenaan ji'a suma isaanii maratanii sheekha bira deete dhageeree illee ni deree sheekha bira sheekni waan biraa namaa kan haasaa ballo waan itti jirtu himnaan hin bee dura shaayin naqi yoo boqqifate rakkoo biraa jira. Assalaamualeykum warahmatullahi wabarakatuh daawwattoota hordoftoota keenya salaamtaan beektoonni raakateechuun bakkuma isinitti isinaa keessacha. Arraa fatihaa hedduu takka jechuun nadhoote jechuun nariifachiifte maaliif akkasii nariifachiisa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh akkam jirtan hordoftootaa fi kabajamtoota keenya akkam nagee qabdan jirtani baga jiraattan jecha arrafatu na bira harkama. Sibiratti hin harkamamee waliin ma? Balloosha maaliif harkamee na bira jettan viidiyoo irratti akka agartanitti balloosha irratti aanaa bilbilee yaame maaliif yaamte jettan nama hojii jirruugaa tokko balloodha namni yeroo rakkoof qofaamti yeroo balloof qofaamti yeroo rakkoos. Walitti hajama har'atti hajameeti naannoo maayyaamee balloo maaliif itti hajamtee jechuun keessannoo lammoo akkuma isin jetti gaa balloo bahaar eega lolee nadhee kuttee booda mana kanatti hin deebine bilbila isa jalaa kaasutu hin jiru. Ani waan kanaa bareedduu akka na dhibee karaa kana akkanatti dhufe hin beeku. Dhugaadhaan piraankii illee jechuun kaane isumaatu keessattis na kofalchiise maaliif waa'ee sheekaa sannan waa'ee takka hin arginu irratti argee baar ni beektaa waa'ee sheekaa piraankuma keessa sheeka jennaan sheekarra maarree taate sheekarra tuqamte sheekaa fibaraanchee maal jee hin fadhu haasawaa sadiitu ammas rifadheetiin keessattis piraankiin jeenan piraankiif illee kaane yaadaaf dhugaa akkuma himeetti haasawaa baar hirriba keessattis ni haasawaa duraanu ni beektaa. Haasawaa namni hundi ni haasawaa abbaan fedhe ni haasawaa maaliif. Laani haasawaa eegachuun. Buzuzaa jiraa riidha. Eegala dubbiin sanduuf tattii jabaatu barisa amma dura illee. Ani takkaas mallattoo illee naa garree yeroo ati akkas naa jettisanis hin shakkine dhugaa rabbii gaafa ati sheekha bira geessinaa mamma jettisanis. Sheekha bira geessinaa gurbaan akka duraan hin jiru. Ani hin shakkine yeroo sana. Ati jechuun lakkii gurbaan nagee qaba. Sheekha Ammas waan akkanaan naamanuus hin shakkuusi garuu arraan tana waan hin takkan arkin baay'ee irratti argu jira. Aara tokkoo fi yeroo namni isa hojii haasoo tasgabbii takkas dhabee na hojii tasgabbii haasoo dadhabee jira tasgabbii haasoo dadhabee jira siin jaaballee. Dubbadduus hin himnees nama tokkoofis. Waan takka mana wanneen si gabadhu dhugumatti mana keessatti yeroo gartee rafuu jiru sana inni maala kaasee inni fuudhaa ja'amoo. Laaka fuudhaa miti ani fuudhaa jamaa keessa godhe malee haasawummaa agartee adda adda burzuuzee haasawaa addaan baanee tokko hin jiru. Lakkii dhalaarraa isa kana kan isa kutuu dhalaarraa tuqamoo dhalaatu jechuun dhalaatuqamee dhalaan waatti godhamoo dhalaatuun deddeemaa dhalaan seetuu jaalatti osoo inni hin jaalanne. Balluu ani amma haasawaa san amma ani hin gadde piraankiin irratti lage haasawaa inni dhalaaf maarri saasus nagumaan hin jira waa'ee dhalaa fi miti garuu kalee ooma dhugaa haase kalee amma waa'ee sheekaa ani dubbii cittisanii irraa baasaa jeetiin yeroo cittii irraa baasusan. Ati piraankii irratti dhaleessan. Piraankii miti piraankii booda cittii irraa baasne. Cittii san irratti maal haasee ni beektaa sheekha biraan dhugumaan si geessaa jeetiin viidiyoo takka gaddisee bara kan irratti cittii baasee takka. San irratti dhugumaan si geessaa kalas daruuri sheekha bira si geessu jee murteeffanne. Murteessite. Halkan dhugumaa hirriba keessa haase waan ni haase tun intalti ni maraatte na maraachisufeeti dhalaa nama maraacha anuma baanaar akkam na kolfetti hirriba keessa baraat kan laayee liba gizeen kaasus dhungukuu agartee geessuma itti deebi'a haasawaa kanatti ma deebi'a sheekuma haasawaa bulee waan sa'a yoo gaafatte ma hin beeku maalinaa seenaan ji'a amma san dhugumaa amma kan waan irratti argee kan gaddamu piraankiidha garuu tana keessa maquma sheekaa kaasuu fi loola maattu fide loola tokko eegale amma isaanii mataan irkoo guyyaa. Sharmo jaagi torbaanif deema. Mataa kana kubbee kana mataa isaa akkamiin isa. Laa miidhaa gabaa akkanatti darge mataa dhukkubbii namni bira mataa isa dhukkubee kiniina liqimsinaa akkasirraa dhaabbatu jira. Inni sanii miti mataan kun gisee dhukkubee agartee maatummaa kana qabeetuma wuuja mataan kun. Duba miidhaan kun jechuun waan biraatti fidee jechuun kan itti gaafatu. Ani ammas. Waan haasofuun taasaa moo. Zayita sitti naqeetiin waan hedduutti naqeetiin irraan dhaabbatu hanga xiqqoo mataan kun
ميداني بيتا نموني بيتا ميداني تو نموني بيغا دا و تتقينو تو ميدان ركون كبو سني دوا سي كبدي شيخ برا دغاي شيخ ندي لا شيخ ني برام شيخ ني جنا ني شيخ مال شيخ مال نقول شيخ دوغاني بينا نمو قران فانا ما قرا تاي تاي دفا سي غودا يا سن دوال نمو ني بينا نمو ني بيغا واحد دجرا وان سن شيخ ما تو ولانا اكاسي بينا انت كبينتي الحمد لله انا ماني شكر بيتا Siurindis, anda lah mara mara engkau. Tahun pakai level. An siurindis, tapi ratus indis, mana tu orang? Karena anak tiga kagama kerja. Riba sejak asas lola halkan kerja kerja lola tak kau egalai tu ni lola malja. Ni barang apa? Ia negi ama. Mal gizen kasih sampai liru an kasih belo. Esetin fajar deh, esetin kasih mana yang kasih lah harkuma kan anak kerja fajar se. Dan insan ini mana tu? Anak kerja barang ke untuk jauh kasih kau kerja. ديروچو ما فغورا بدي حساسه انا ما بيكا انا ما كان كشتي چونه دوتا كيتون شكه دوغا جتي امدرا واي شيخا كسن سي بيسات ولا بيو واتغورو ندبني كانا كنا غونجو ولا سايو ديو ني دروو دوبين گرتي دروانيني ترتي تاما دفتي چونه بركبتي جاني ولا سنگورو ترما ننجو سانيتو مارو فه اي گابن نمني تلا يرو سنگاوس ولا ني ان يما كارل دروو دروو ركون كبو اما سيرو ني كوني يرو ندا If you visit Nakadina, Kurufu, if you are seeing a Sabello. Akasha can have tomorrow, you got a share. You get love on the Purana, Roma, the Watiber one gravity. And I just do gaming. In your mamma, who never said you have a man to Jaman did my mamma fig. Cosmate, the Martin, Melica was a little, a yoga, Cocmate,
ارکوتا ارکوتا انی نو ارکوتا لا یارتنا ما ناتو تو چوان کرے چون ما گورا ارکون کو تلے فیا تے گلتومی انشاء اللہ چا گلتا فتن تے نا یا با منہ کیتا با ما کیتا نمنی با یاسان پر با دا ملے انی جان نبرتی فنا من گورا فیا سان پر با دا انشاء اللہ دعائیں نا گورا ارکوتا تا وتو تا کیا وان کن ما جان من برانجو ائے دا ہوتا تا کنے چون دعائیں نو گورا ارا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تا اے چون نی دی زرم دا ما حوالہ دا لگا کینیا سن ما رجرا نا سن ما گدی سے تھائے اکم جرا نرے بکنے با نا دی بے بکنے با نا دی بے نا مرتے تیام نا ہونی رک